Yaa misirroo qacalee babbareedduun kaala arra kunoo wal gartan karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya dhungadhaa fuula keessaa wallaala waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Yaa misirroo qacalee babbareedduu kaala arra kunoo wal gartan karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya dhungadhaa fuula keessaa wallaala waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Karaa gaarii dargamaa rabbiitu nu fide tun argamaa rabbiidhaan wal fuudhuudhaan guddiftan way dhiiraa fi dhalaanii karaa warra dargaadha daansiidhaa fi shaggooyyees lakkisuudhaan kallaftan hijaab irraa jettanii karaa warra dargaadha daansiidhaa fi shaggooyyees lakkisuudhaan kallaftan hijaab irraa jettanii haraam irraa tiisitan way qaama kan keeysanii shayxaanaa fi nafsiyyaas obsaan injifattanii walit dhuftan halaalaan walummaan nuu milkaawaa turaa gammachumaanii. Yaa misirroo qacalee babbareedduu kaala arra kunoo wal gartan karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya dhungadhaa fuula keessaa wallaala waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Haati manaa bargaariin jireenya kee tolchiti dasii qalbii tanteeti tanaafuu yaa fandii makkoo tantee jabeessi akka waaqiin hin dhoyne makkiyyaatee qabadhu bobaa kan kee jalatti tanaafuu yaa afandi makkoo tantee jabeessi akka waaqiin hin dhoyne makkiyyaatee qabadhu bobaa kan kee jalatti. Ijaan agarraa meeqa waaqiin tadhoyte jette jettee namaati jaarsa isii jibbiti haasidaa fi hisiidhaas isin irraa haa qabu way mootiin aalamaati mijja waliif nu tola walit dhufuu kan keessan kan milkiidhaa haa ta'u diinii fi duuniyaa harkadhaa wajjinii midhaanonne teeysanii tan harkachuu teeysanii isin lachuu jaaladha tanaatti yaa jechuudhaan adda hin qoodinaati. Midhaanonne teeysanii tan harkachuu teeysanii isin lachuu jaaladha tanaatti yaa jechuudhaan addaan hin qoodinaati. Nasiyaatii tanaas gurratti naaf qabadha hin laalinaa laaftutti nama meeqa dambee sababa ilmoodhaatiif diigan jiruu isaanii seenan boollaa gaddaati. Nama meeqa dambee sababa ilmoodhaatiif laaqan jiruu isaanii seenan boollaa gaddaati. Yaa misirroo qacalee babbareedduu kaala arra kunoo wal gartan karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya dhungadhaa fuula keessaa wallaala waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Mi'a walii dhandhama diddiimadhaa walumaa faafaa jedhaa nuuf ifaadhaa akkuma daawwitiidha. Urgaa jaarsaa eega gartee kophaa dhiiftee yoo deemte hirriibaas waa hin qabdu teessee yoo jette malee dhiiroo yoomiin harkadhaa dhiiroo yoomiin harkadhaa. Jaartii tantee lakkiftee kophaa dhiiftee yoo deemte hirriibaas waa hin qabdu garba yaadaaf seente teessee yoo jette malee haadha manaa lamadaa mee yoomumaan fifuudhaa. Urgaa jaarsaa eega garte kophaa dhiiftee yoo deemte hirriibaas waa hin qabdu teessee yoo jette malee abbaa manaa lamadaa mee yoomumaan harkadha jaartii tantee lakkiftee kophaa dhiiftee yoo deemte hirriibaas waa hin qabdu garba yaadaaf seente teessee yoo jette malee mee yoomumaan fifuudhaa. Tiinaadhaa manaadhaa siyaasaadhaa barbaaddi hin sahinaa waan laaftuudha akka dhamaala biddaa gubuu harkaa kan keeti lafatti yoo darbitees. Ibiddi sun ni dhaama, mee akkamtuu wayyaadha? Haadha manaati jechuun misaallisii akkana, gaafa garii si gubdi, suutuma afuufuudhaan isii waliin jiraattan walumaan kokkoblaadha. Haadha manaati jechuun misaallisii akkana, gaafa garii si gubdi, suutuma afuufuudhaan isii waliin jiraattan walumaan kokkoblaa. Yaa misirroo qacalee babbareedduu kaala, har'a hunoo wal gartan, karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala. Urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya, dhungadhaa fuula keessaa wallaala, waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Yaa afandii, dhagay wayiin sidhaama, gurra kan kee as qabii, xiqqoo sitti nasaasa, makkootan tee fiqqabii garaa kan kee jalatti. Qashtii tantoo je'ini, karaan kanaatu dansa, galma gayuu yoo feetan wal gorfadhaa, rakkoon xiqqoon yoo dhuftes habiibtitti habiibii koo jechuudhaan rakkoo sammee furaadha, karaan kanaatu dansa. Galma gayuu yoo feetan wal gorfadhaa, rakkoon xiqqoo yoo dhuftes habiibtitti habiibii koo jechuudhaan rakkoo sammee furaadha, karaan kanaatu dansaa. Shaashaa shambaa waliin ja'a, wal dhungadhaa, haxiraa siif facaasaa. Shaashaa shambaa waliin ja'a, wal dhungadhaa, haxiraa siif facaasaa. Atis meenaaf je'ini, makkiyyaa tantu ansi malee takkan fadhu, makkiyyaanii saasin jettu, afandii koo ansi malee tokkon fadhu jechuudhaan mee wal bu'aasaa. Afandiis ansi malee tokkon fadhu jechuudhaan mee wal bu'aasaa. Yaa misirroo qacalee babbareedduu kaala, har'a kunoo wal gartan, karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala. Urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya, dhungadhaa fuula keessaa wallaala, waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Abbaa manaa kan keetiif bakka guddaa kanniifi, imaltaa'uu yoo fadees ceekuu isaa harka kaadhu, qajeelchi lubbuu tiyyaa je'ini. Hin turinii nagayaan deemiinaaf koottu je'iin, hanga dhuftuu mana taa'een si eegaa, dafiina koottu je'iini. Hin turinii nagayaan deemiinaaf koottu je'iin, hanga dhuftuu mana taa'een si eegaa, dafiina koottu je'iini. Ati beekii daawwiti si keessatti iblaala, hin dagatin afantiin. Qaama isaa tottolchi, yoo san si malee tokko laalu afantiin. Qaama isaa tottolchi, yoo san si malee takka laalu afantiin. Yaa misirroo qacalee babbareedduu kaala, har'a kunoo wal gartan, karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala. Urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya, wal dhungadhaa fuula keessaa wallaala, waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Yaa misirroo qacalee babbareedduu kaala, har'a kunoo wal gartan, karaa argamaa rabbiitiin wal godhatan halaala. Urgaawaa akka halaawaa jaalalti tun barfaaya, dhungadhaa fuula keessaa wallaala, waliin horaa walumaan nuu bubbulaa. Waliin horaa walumaan nuu bubbulaa.